akkuma sirra dhagaafi ture jaalala keessa taree mucaan kun viidiyoo jiraate jala jira jaalala keessa taree kunoo meeshaa isii arraabaa ture isitu hime viidiyoo isitu jira. Tubaa naga dhiiban qabaa hamma dhiisan qabaa jira Oromoo yoo maal. Intalaan tun akka nama tokkoo jaalatte naata ajatte fidatte. Ajandaan jaarsaaf jaarti jaaruma yookiin hiriyoota itti dhiyaatan ilaallata malee. Oromoo hin ilaallatu. Kenneefi gaafa jaalalli dhumte immoo itti dhiise tajaalatu argate nama du'eeyyuu du'aan dhabanis dhabbarate. Maal halkanii guyyaa asirraa kiyyaa jettee bonguddiina kumaatama jira. Ka Oromooti miti Bangaali, Paakistaanii, Suudaanii nuu jira. Dubaayi diina dhabde hin qabdu. Jarana. Isin gaastii ergattanii kan sagantaa biraa qaba. Irra beellama baay'ee qaba. Tokkoffaa mucayyoo tana wajjin sagantaa qabna. Sagantaan kun amma muummichaan jiru jechuudha. Mana hojii jirti. Wanni karaa hawaasa keessatti nu dhufne waan jajjabdu. Dubbiin marfeedha. Akkuma isin qalladaa jirtan kanaa miti waan jajjaba jira. Sagantaan kun jijjiiramee jira. Sagantaa kana warra jala jirtan sagantaan jijjiiramuuf murteessinee jira. Sagantaa guyyaa biraa isin Sodaachisaan jiraate natti himti. Daqiiqaa isii eeggattee dhufte intarneetni isii dalaguu didee gaastii illee mokkortee turte bakkuma hojii jirti suma dhugaa jechuun isin caalaa isii wajjin haasa'a waan ta'eef isin hin sobu warra na jala jirtan hunda keessa. Garuu isin rakkina isii hundi irraa kaaftee haga isa dhumaa himatte dubbii kanallee xumuruudhaan murteessiteerti mucayyoon. Tokkoffaa ajandaa kana lammata deebistee illee akka hin kaafneetti jechuudha. Laakiin ammoo haqa isiin barbaaddu jira. Haqa isiisan murteen itti godhame uummanni Oromoo illee waan baruu qabu baree. Dubbii goolabuuf ajandaan kun dhufee jechuudha. Isa kanarratti akka isin rakkina qabnee fi akka isin illee nama haqaa taate isin hundi hubattanii yoo rabbiin jedhee lubbuudhaan nu martuu kan jiraannu taate sagantaa har'a galgalattuu qabachuu hin dandeenye. Amma afaanaa roziidhaaf dhiisaa dubbii. Naaf isiin keessaa wajji mari'a. Ajandaan jaarsaaf jaarti jaaruma yookiin hiriyoota itti dhiyaatan ilaallata malee Oromoo hin ilaallatu takka jedhu. Riili dhugaa dubbanna. Ani roosillee kiyyaalleen anaaf tokko hiriyoottan kiyya. Tokko. Lammaffa irratti utubaa naga dhiiban qabaa hamma dhiisan qabaa jira Oromoo yoo maal. Intalaan tun akka nama tokkoo jaalatte. Naata ajattee fidatte akkuma sirraa dhagaafi ture jaalala keessa taree mucaan kun viidiyoo jiraate jala jira jaalala keessa taree kunoo meeshaa isii arraabaa ture isitu hime viidiyoo isitu jira. Kenneefi gaafa jaalalli dhumte immoo isii dhiise tajaalatu argate nama du'eeyyuu du'aan dhabanis dhabbarate. Maal halkanii guyyaa asirraa kiyyaa jettee bonguddiina kumaatama jira. Ka Oromooti miti Bangaali, Paakistaanii, Suudaanii nuu jira. Dubaayi diina dhabde hin qabdu. Akka waan kiyyaa qottoree namoota isin asii jira bo'aa ol waggaa lama guutuma inni. Doktora naa dhaabadhu amma dubbii si harka qabadha. Gaafiin ati jette sirri isin jaarsaaf jaartummaa kaleessa malee harka walirra hin qabu. Haqa isii tajaajiloo kattee jira waan itti jalaa bade wayittuu jira. Isii wajjin haasa'ee ani gonkuma maqaa isaa haasa'u jechuudha. Ila kuroo sanbata. Haadha warraatii wajjin yoo waliin jiraatte irraan adda si baase. Waan isii guuttee ulaagaa isii guuttee ittiin addaan deemuu qabdu jira. Mucayyoon tuni itti fayyadamanii akka meeshaatitti booda ari'anii dabarsan. Isa kanaaf rakkina biraa waan uummanni Oromoo baruu qabu jira. Dhiibbaan isirra gahe akkamitti akka gara jaalala kanaatitti dhufte taarika kitaaba irraa barreessuu qabdan jechuudha. Taarika isinii fidee dhufaan taarika. Wallaahi mimmaan tuufsi bu'a. Akka amma har'a jaarsaaf jaartii yoo wajji jiraatan jidduun seenuwan. Garuu bakka osoo isiin lubbuun jirtu isii argee kabiraa irraa fidatetti dhugaa isii baasuudhaaf
haga nama ummata kanaf kale sale sagale ta ature to kutti duga isi irratti demun barbaachi sada jeju isi mata nama le ano so isi ni sagale jiratte jarsaf jarti jiddu sen inni garu haka isi oso ngutin itti fayadame geese gadi base arge jeju wan amma dubbachun kamle wan isi natti inte ummata kiyatti madda jette murte si tejir afan isi ti wan isi ndagawu kapten ka akka gaafitti itti sangaafadde oromoon leen baruufi qabu sanin gara kaanitti waan jedhame kana hunda gaafa xumurame dubbiin kanumman hin abaree inni waan isiin gaafatte san guute maqaa isaan kaaftu akkumati jette dhiirri miliyeena jira isa harra niitii biraa wajjin jiru dhiisi osoo innuu badee jiraate eega addaan bayan hawwii isaatiif himi jechuu isiin kakana jechaa jirtu garuu ummata biraattuu jira ka jigii bahee hamuummota ta'ee mucattii tana maqaa balleessuudhaaf shaarmuxaa jedhaniini shaarmuxaan silaa ka dhufee namarra jaalate sani bara amma ana sharmuxaa mucattii tana maqaa isiinleen beekuta amma mucaa wajjin jirtu odoo jaalallee isaa ta'uu beektu giddiin harkaa fudhatte jechu tuni takkanaa tana baalageedha borisiinlee magata mucaan shakkii takka hin qabu abboo ammadii kiyyaatillee ilma dhiirati lamaaf deemne kun erga yoo xiqqumina torbaan torban yoo ajandaa dhabamu kiyya kiyyaan wanni addaa walinni godhe tokko hin jiru akkuma nama kamuu ciikii jijjiiru ciikii jijjiire akkuma nama kamuu jaalatamurteessa kiyyaan wanni addaa wanni haaraa inni godhe hin jiru akkuma namni jiru jaalata karaa fidatee biraa jijjiiru jijjiire wanni kana waggaa guutuu afaanii qabatanii hin ta'u nama tokko chokophaa garee yoo dhiibanillee hinaaffaa fakkaata ati amma ilma dhiiraa taate mucayyoo tana bakka akka isiin dubaa irraa fidde akka waliin jiraataa turan akka jaalalli jaraa dhumatte hin beeka namni afaan oromoo haasoo hundi wanni haaraa tokko jiru wanni godhe wanni tokko jiru birri ma bakka birri ittiin fidde san wajjuma birri ma wajjin nyaata san tuboochise hinaaffaa keessa galte bo'aa jirtu malee wanni addaa wanni homaa godhu jiru hawaasa isaan suuraa babbareeda hawaasa isaan walabbatanii deemanii kan kana garaa dubartiiti garaan gubee garaan gubatee bootti malee ajandaa bira biraa faxxarte manim wanni addaa wanni inni godhe jiru harma irraa murre harka irraa murre ijan balleessine hin tumne manuma alaada irra jiru dhugaa rabbi yoo dhugaa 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 gaafa wajjin jiraatan waan ifa jeema nama daanisitte innillee qabaate waan qaban lamaanu waliin nyaatan laatteen jaalalli dhumateera dhumate bakka inni dhiiseera isiin immoo jaalalli itti abaase inni tabiraa argannan rakkoon jiru amma kanu bata chaalee hakkam yoo dandeen shari'aa gaafuudha. Ajandaa kana kalee sallee goranne roozii garuu qabatamatti dubbisee rakkina isii hubadhee wajjiin haasa'ee jira. Isin munkii wajjiin haasa'uu dhabuun mala rakkina isii hubachuu dhabuun mala. Jaalaluma jaalatee ciikii jijjiiree jettan fakkeenyaaf Oromoo yoon faranjii ta'e ati har'a of jalaa qabdaadha warraa irraa dhalte ilmoollee teettana yoo ati gabbaastee tabiraa argattee jijjiirte hin ta'a dubbiin akkanaa amma akka ati dubbachaa jirtutti ciikii jijjiiruu rakkoo hin qabu. Maayoo an jijjiire maaltu miidiyoo isii keessa duraan tiktookii isii fuudhe maal gooti tiktook irra. Yammar jaartin nama tiktaa irraa maal gaafii ati nagaa batteef amma museena yoo walolleetin fakkeenaf deemi jedheen duraan isin tiktaak irraan asitti heerumu jettanii tiktaak irraan dhuftee isin arginaan natti heerumte wanni gaafa ana walolte gabbaatee himatuuf yammar akkas yoo jaartee walolte miidiyaadhaan fidina. Ciikii jijjiiree akkanatti jijjiiru jechuun akkami dubbiin akkanaa maal jechuudha? Eelaa dhageeffadhu.
amma ati mana dibda akuma namni kamuchi kiji yani samaran oromo wa kana jalatani jirtu samutani tiji jirni tiji jirni matta matani ke kesu ati jalatani tiji jalatani na kitu mira jitu sepe reka nago nena moto kujitu insen takka wallahi saka kiwa ಬಿರ್ರಿ ಎರ್ಗನಿಫಿಯಾಮ ಫರನ್ಸಾಯಿರ್ತಿ ಕೊದಿಕೆ ನವರ್ ಬಡ್ಡೆ ತಿಬಿಲ್ ಬಡ್ಡು ಫರನ್ಸಾಯಿರ್ತಿ ಅಸಿ ಕೈರೋ ಬಕರ್ತೋ ಇನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲೇತಿನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲೇತಿನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲೇತಿನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲೇತಿನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲೇತಿನಾದು ಬಿಸ್ಮುಸೇನಾರು ಲ
Tiada kerja gua akan siap deh bot. Anak yuk kalian kerja dengan dia. Anak kita tu terbalik orang betul lah. Aku ada yang ada orang jette. Ini nak dekat. Tidak. Hati-hati kalau mungkin ya tu orang kau dalam kuda yang tadi kat ibu ini. Aku yang bate. Tinggal. Sigar.